السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبرمتوتا في هوردفتوتا أورو ريكاردي دبكيدا إيجا بغنا جان غري channel أورو ريكاردي دبكيد دفتن إسنين جتشا إيجا أره جوجا أره خنا فيديو غبابا خيستي أكامتي أكاتا إتي VIP أورو ريكاردي دبكيدا غلماون asuman isin beeksifna video kana keessatti gabaabsine isiniif ibsine isiniin jecha akkasuma maali VIP waan ja'amullee isiniif himna akkasuma warroota channel Oro Record arkatee filmoota garaagaraa afaan oromootiin daawwachaa hin jirrellee akkaataatti arkatan as video kana keessatti ni beeksifna. Kanaafuu haga dhumatti video kana like share akkasuma waan yaadde isinitti comment barreessuudhaan haga dhuma sagantaa kanaatti nufaana tura isinin jecha intro gabaaba booda walitti dachaana isinin jaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Beeksisoota garaagaraa hojjechiifachuuf akkasuma VIP keenya galmaa'uuf lakkoofsa 91911 irratti dawwaluudhaan nu argachuu dandeessu. Oro Record dibbakee. Egaa hordoftoota keenya walitti deebinee jirra. Akkamitti jalqaba wanni irraa eegallu akkamitti channel Oro Record dibbakee arkannee filmoota garaagaraa gara afaan oromootiin daawwanna waan jedhamu irratti namoota hin beekne daqiiqaa muraasa keessatti akkaataatti arkatan beeksifna. Hordoftoota keenya warroonni haaroo taatan mana kana yookaan channel kana subscribe godhuun dagatina isiniin jecha akkasumallee warroonni filmoota garaagaraa afaan oromootiin daawwachuu barbaadan filmoonni garaagaraa guutuunsaa kan sa'a lama namoonni sa'a lama deemuu isaa hedduu hin beekanii mummuruma kana waan gallakkifnutti fakkaatanii namoonni hedduu waan hin beekneef warroonni sa'a lama daawwachuu barbaadan karaa telegiraamaatiin deema. Sa'a lama guutuunsaa karaa telegiraamaatiin gallakkifna. Telegiraama jalaan nu hordoftanii akkamitti akka telegiraama jalaan nu hordoftanillee video gabaabaa tokko asirratti isiniif kaayaa video kana daawwannee walitti dachaana turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Egaa jalqaba telegiraama ni seentanii yommuu telegiraama seentan iddoo searchiisan ni tuutanii achirratti Kurulus Osman afaan Oromoo dhibba gootanii akkuma barreeffama asirra gartan kanatti isinii dhufa gara dhumaarraa dhibba qabaa wanni isin beekuu qabdaniin akkuma gaakunoo isin garsiisu jiru kana bifa kanaan isinii dhufa. Channelonni hedduu jira gaafa sobaati keenyammoo kana achi booda telegiraamni seentanii jalqaba kuma seentanii join godhuu hin dagatinaadha. Join qaba gara gadii kana join godhuu hin dagatina. Asumaanuu warroonni buufachuus hin beekne Kurulus Usman bifa kanaan gallakkifna bifa faayilaatiin xiyya gaggaragaloo kan ni tuutanii exit tahaa ergas booda shirshii jaanii isaaf warri share godhuu hin beekne illee bifa kanaan share ni gootanii jechuudha. Gara gadiitiin jirti filma keenya share gootanii jechuudha namoota irratti. Bifa kanaan deemaa jechuudha warroonni hin beekne kanatti buufattan jechuu barbaadee asumaan. Egaa akkuma viidiyoo irratti ilaaltanii jirtan bifa kanaan seentanii arkachuu dandeessanii jechuu barbaadeeti channel keenya. Channelonni kaan akkuma asirratti dubbatamee ture feekaa keenya dhumarraa lakkoofsa 100 qabaa akkasitti beektanii arkachuu ni dandeessanii isiniin jechuu barbaada. Lammaffaa kan itti aanu sagantaan keenya VIP akkamiin galmaa'uu dandeenya. VIP Oro Record dibbakeedha. Akkamiin galmoonee filmoota garaagaraa arganna. Filmoonni kan public irratti deemu tokko deema malee irra baay'een filmoota garaagaraa kan Hindii akkasuma kan Faranjii kan Ameerikaa kan jechuudha Jaapaan minaamin filmoonni garaagaraa kan inni irratti deemu channel VIP jalatti akkasuma filannoo filmoota kana nu hojjedhu yommuu jettan isinii hojjechaa bifa saniin isinii gallakkifna. Namoonni VIP keenya bifa saniin galmooytanii arkachuu barbaadanilleen bifa asirratti isin garsiifnu kanaan seentanii galmaa'uu ni dandeessanii isiniin jaa video kana daawwadhaa walitti dachaana. Wantoota isin beekuu qabdan jalqaba kafaltii waan kafaluu deemtanii fi akkasuma VIP gosa galmaa'uu deemtan kana lamaan addaan baasaa maqaa dhoytanii galmooytanii jechuudha. VIP'n gosa hedduu jira waan ta'eef akkasiin nu hubadhaadha. Yommuu san booda telegiraama keenya dhuunfaa jala dhuftanii kana bilamaan beeynaan dhuftanii nu dubbiftanii jechuudha. Akkaataa itti nu dubbiftan viidiyoo itti aanu kana daawwadhaa. Gasbuuddi immoo gara gubbaa irratti mallattoon xiqqoon ni jirti gartan miti. Bakka Kurulus Usman jettu san gattu itanii akkana isinii fida kunola telegiraama dhuunfaa iddoon jettu gartan miti as jala jira yoo moor gootanii gabbantan chaanaalota keenya TikTok, Facebook, YouTube kana jira hafeetan keessaa daadhiitanii nu hordofuu dandeessanii eegas booddee immoo iddoo Oro Record jettu san telegiraama dhuunfaa jettu san gattu itanii achi booda as isin fida nu dubbisuudhaaf iddoo akka meseejii fakkaatu san gattu itanii yommuu san as jala dhufaa yommuu as jala isin fide as jalatti wanni isin barreessuu qabdan yommuu dhuftan VIP'n gosa garaagaraatti jira waan ta'eef isin amma Kurulus Usman 184ffaa galmaa'uu barbaada kafaltii raawwachuu barbaada baankii kamiin ni raawwadhaa
baankii keessan nuuf himtanii akkaawuntii isiniif erginaa jechuudha. Yommus akkaawuntii dabarsumaa fi screenshot gootanii yommuu dabarsuu keessan san screenshot gootanii tuma nu erguudha. Bifa saniin isin galmeessuu ni dandeenyaan isiniin jaa. Egaa akkuma viidiyoo irraa dhageessan screenshotiin kunoo akkanaa yoo mana baankii dheeytan bifa kanaan nu erguu qabdanii footoo kaaftanii jechuudha. Yoommoo nigdi baankii faa ta'e appilikeeshinaa yoo dabarsitan bifa kanaanii akkasuma yoo birrii faa ta'es dhumarratti baqa waan dhumarratti koompiliitii dhumarratti isinii dhuftu garteemi isiisan nu erguu qabdanii jechuudha. Gabaabumatti koompiliitii san telegiraama dhuunfaa jalatti bakkuma jechuu reefuu isin garsiifne san jalatti dirqama isiisan ergitanii nuti isiisan cheek gooneeti isiniif erginaa jechuudha. Yookaan chaanaala jala isin galchine chaanaala jalatti isin galchinillee isinitti himnaa jechuudha. Bifa kanaanii jechuudha. Egaa akkuma ammaan tana agartan kana viidiyoo kanarratti bifa ittiin galmaa'an akkamitti akka jechuudha. Achirratti galmee karaa salphaadhaan galmaa'uu dandeessu bifa saniin jira. Akkasuma kaffaltiin bifa kamiin raawwatamaa wanni jaamulleen achuma jalatti yeroonii fi isin dubbiftan akkuma viidiyoo irratti gartan sana bifa saniin akkasitti wanta gootanii iskiriinshuutii fi akkasuma waraqaa mana baankii irraa isinii kennamtu yoo warra mana baankii kafalu taate bifa saniin raawwachuu dandeessanii jechuudha. Bifuma footoo kanaatiin nu erguu dandeessanii jechuu kaaftanii ammoo abbichi maallaqa dabarse yookaan mana baankii dabarsite taate barreeffama gara jalaarra jiru maqaa nama dabarsee irratti argamuu qaba. Akkasitti isin galmeessuu dandeenya jechuudha bifa saniini. Egaa kan itti aanu ammoo warroonni biyya keessa hin jirre warri akkaawuntii biyya keessa hin qabne warri maallaqa akkaawuntii irra dabarsuu hin dandeenye akkamitti galmaawaa waan jedhamu kana isiniif himna. Warroonni biyya keessa hin jirre bifa kamiin galmaa'uu dandeessan beeytanii kaniif karaa waalleeta telegiraamaatiin dabarsuu danda'u yoo jiraate warroonni akkasii beeytan waalleetaan nu dabarsuu dandeessanii akkasuma deebi'i warroonni yooniif dhabdan karaa akkaawuntiitiin nu dabarsuu carraan guddaan nuti kan barbaannu wanni kun deeggarsa waan ta'eef karaa akkaawuntiitiin yoo nu dabaree hedduu nuufillee gaariidha beeytanii. Kanaaf jecha yoo akkaawuntiin ka dadhabamu taate kaardii bilbila keenya kan istuudiyoo irratti nu dabarsitanii jechuudha. Bilbila keenya kan istuudiyoo irratti kaardii bilbilaa dabarsitanii kaardii yommuu dabarsitan akkuma jara kaan iskiriinshuutii ergitan sanitti kaardiillee miseejjii teeleen ergitu iskiriinshuutii ergitanii jechuudha. Ragaa tokkollee odoo hin hambifne akkasii bifa saniin nu ergitanii jechuudha. Akkasiin isiniin jaa yoo yaada qabaattan kanarratti naa barreessuu ni dandeessanii jechuudha. Egaa akkasumatti amma dhumarratti waan isinii ibsuu barbaannutu jira. Kurulus Usmaan torbee kanaa akkuma jechuudha kana durallee viidiyoolee garaagaraa irra maxxansaa turre. Kurulus Usmaan kutaan 184ffaan VIP dha. VIP isaa immoo warroonni bifa ittiin galmeessan bifuma ammaan tana isinii himne kana kafaltii isaa akkasuma kafaltiilee isaatii wajjin waan wal qabate VIP ma keenya galmaa'uufu kafaltii haga ta'ee fi kana telegiraama jalatti bifa seenaa isiniin jenne kanaan seentanii telegiraam chaanaalii keenya jalatti ni maxxansinaa achi jala ilaaltanii bifuma kanaan galmaa'uudha. Dawwilaa fi kun hin barbaachisu. Karaa kanaan erginaan shakkii takkallee hin qabaatina yeroo sanitti cheek godhameetuma isin galmeessinaa jechuudha. Akkaataa chaanaalatti jala argattanillee piriiveetii waan ta'eef erga isin galmeessine booda maqaa isiniif himna chaanaala san jala gabaabumatti ni argattanii jechuudha. Galmeen keenya egaa akkuma isinitti himnee turre yeroo muraasaaf turaa bifa saniin jechuudha. Namni hundi saffisaan akka galmootanii isiniin jaa. Akkasuma galmeen gosa garaagaraa qaba. Mana filmiitii fi dhuunfaa qaba. Akkasumatti egaa namoonni hundinuu kasaa galmaa'uu danda'a jechuudha. Dhuunfaa jechuun asumarratti isin addaan baasaa. Dhuunfaa jechuun kan namni tokko qofti yommuu galmaa'e mataa isaatiif kafaltii jechuudha. Mataa isaa qofarraa kafalee silkii isaa takkittii qofaan daawwachuu danda'u jechuudha. Sheer godhamuu hin ta'u jalarirra sii gadi hin bu'u achumarratti buufattaa achumarratti daawwachuu dandeessaa jechuudha. Namaaf dabaruu fi kana hin danda'amu jechuu barbaadeeti. Ammoo warroonni mana filmiidhaa gabbuufatee namaafis dabarsuu danda'a jechuudha waan ittiin dalaguuf jecha. Tiifittis laaluu danda'a. Bifa saniini akkasitti bifa kanaan raawwatamaa jechuudha. Ammoo namni dhiifamaa hojii warroonni viidiyoo kana laaltanii addaan hin baafatin jechuun odoo viidiyoo kana laaltanii hin fixin dhuftanii keessaan hedduun rabbashinaadha. Akkuma isiniin jennu kanatti jechuun nama hedduu waan keessummeessinuuf akkuma isinitti himne kanatti bifuma kanaan bakka dhuftanii baankuma ifii fayyadamtan qofa jechuudha. Baankii kanaan qabaa. Kanarratti isinii dabarsaa akkaawuntii keessan naa ergaadhaan hojjettanii bifuma kanaan erginaan nuti akkaawuntii baankii isin qabdanii san isinii erginaa
isinuma galmeessinaa jechuudha. Kanuma irratti yoo karuma salphaadhaan nu hundinuu saffisaa walirraa finne bareedaadha. Saniif jecha bifa kanaan isinii qopheesse akka viidiyoo kana namoonni hin beekne hundi itti gammadan abdiin qaba. Warroonni isinitti tole koomantii nuu kaa'adha. Akkasuma warroonni yaada qabdanillee koomantii nuu kaa'adha. Kanaafuu galatoomaadha. Haga sagantaa biraa qabannee walitti dachaanutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.